Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Hawaasa Muslimaa kan kutaalee Oromiyaa maraaf guyyaan seenaa qabu bariin barraaqni beekkumsaa keessanuu hanga'u guyyaan amaanaan diina harka dhalootaa ga'u eyyeen dhufee jiraa quba qabdu. Sagantaa waggaa 26 oliif hawwiin eegamaa ture har'a nuuf dhugoome. Majlisni Daarul Uluum guyyaa amaanaatiin qabaa narraa hin hafinaa isiniin jedha. Bismillahirrahmanirrahiim Iyyeensi takkaahoo lallabbiin takkaayiis beeysifni muhaadaraa majliisa keenyaa majliisa Daarul Uluum eeybisa sheekkoottii teenyaa warra nurratti baratan Akkuma kana kamma as jiruus ka asii deemellee waraqaa ragaa waraqaa beekamtii waan kannuufii yaanuuf jecha namni sagalee tiyya tana dhegeessan hundinuu eebbisa keenyaa baatii Rajabaa guyyaa 14 waraqaa ragaa takka sartafikeeta jedhan moo maal jedhan waraqaa san waan kannuufii yaanuuf jecha wal jalaa sagalee tiyya tana darbitanii wal biraan dhaqqabdanii akka wal biraan geessaniin isiniin ja'a ulfaadha jazaakumullahu khayran assalaamu alaikum warahmatullahi. Hundeessaa fi barsiisaa Majlisa Daarul Uluum Sheeka keenya qaalii Sheek Usmaan Durrii Hafizahullah. Hayyuu Islaamaa beekaa beekumsi isaa lagaaf gaarreen Oromiyaa bahe. Gorsaa fi barsiisaa dhalootaa abbaa darasoota kumaatamaa. Oomishaa ulamaa'ota baay'ee dubbataa afaan deeymaa kan waggaa 26 oliif ilmii Islaamaa barsiisaa jiru Sheeka keenya Sheek Usmaan Durriitiin kan durfamu Majlisni Daarul Uluum barattoota isaa kan waggoota 23 oliif barsiise kutaalee biyyattii garaa garaa keessa qubsiisuudhaan raabsaa ture. Hedduun isaanii sheekota, du'aatota, ustaazota kan tahan barattoota isaa kan amma sadarkaa eebbaarra gahan dabalatee bakka tokkotti shahaadaa fi ijaazaa ilmii kennuuf sagantaa guddaa fi hawwataa qopheessee ummata Islaamaa maraaf afeerraa taasisaa jira. Ustaaz Abdurahmaan Maayikiin keeti. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hawaasa keenya kan baha dhiyatti arkamtan, kan kaabaa kibbatti arkamtan oduu gammachiisaa waan ajaa'ibaa qabannee dhufne. Sheekhni keenya Sheekh Usmaan Durriidha. Barattoota isaa kan dur barachaa turanii fi kan hanga ammaa baratu jiranillee sartifikeetaan eeybisuu deema. Kun oduu gammachiisaadha. Kanaaf hawaasni keenya kan bahaa kan dhihaatiis sagantaa kana dhuftanii akka bareechitaniif afeeramtanii jirtan. Hayyoota biyya teenyaa hunda kan hammateedha. Aalimoota, daa'iiwwan, munshidoota, sagantaalee hayyoonni hundi irratti arkamuudhaan akkaan bareechanirra takka jechuudha. Guyyaa kun guyyaa waliin bareechinu nuuf haa ta'u isiniin jenna. Galatoomaa. Allahu Akbar Al-yawmu yawmu taariikh Ustaaz Anas Muhammad isin hoo maal jettu? Oduu gammachuu qabna hundi keessan share share gootanii wal biraan akka gahuu qabda maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Majlisni sheekha keenya Sheekh Usman Durrii majlisni Daarul Uluum barattoota isaa kan waggaa 20 oliif barsiisaadhaa ture kan iddoo garagaraatti akka barumsa diin Islaam barsiisaniif qubsiisee jiruu fi warroota imaamummaa fi gara da'waadhaatiin tajaajila hawaasaaf laachaa jiran ka keessa jiranii fi ka ala jiraniis kan dhiha jiranii fi kan baha jiraniis hunda isaaniitu bakka takkatti waraqaa beekamtii yokaahu sartafikeeta laachuufi waan deemuuf jecha baatii tanatti aantu Rajaba guyyaa 14 sagantaa guddootu qophaawaadhaa jira. Guyyaa san inshaa Allahu ta'aalaa anis isinis hundi keenya akka hawaasaattis tahee akka warra sheekha keenya irraa baratanii iddoo garagaraa qubatanii jiraniittis akka hunda keenyaattuu hundi keenya bakka sanitti arkamnee sagantaa tana waliin haa miidhaysinu, waliin haa bareechinu isiniin jenna. Afeeramtanii jirtanii nurraa hin hafinaa Rajaba guyyaa 14. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Na'am guyyaan kan eeybaa qofaa miti guyyaa amaanaa kan ilmii fi kan seenaati. Sheek Bakrii Ibraahim itti fufaa. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa, arraan tana wanni beeysisuu barbaanne Majlisa Daaril Uluum ka Harargee Bahaa keeysatti naannoo Hararii ka abbaan isaanii baabaa keenya Sheekh Usmaan Durriidha, barsiisaa keenya amata 26 eega barsiisuu eegalanii gayan jechuudha. Barattoota isaanii baatii Rajabaa ta as deemtu tana keeysatti eeybisuudhaaf, waraqaa shahaadaa isaanii kannuudhaaf, sanada isaaniif kannuudhaaf, barattoota biyyoota adda addaa keessatti argaman majliisa isaaniitu eeybisa guddaa inshaa Allahu ta'aalaa qabanii muhaadaraa guddootu gaggeeffamuu deema, waraqaa shahaadaa fudhachuuf deema. Gammachuu tanarratti, haflaa guddaa kana, afeerraa guddaa kanarratti akka argamtan isiniin jenna. Assalaamu aleykum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh. Sheek Kadiir Musxafaa fudhu maayikii. Hawaasi Muslimaa kan baha jirtan Majlisa Daar Al-Uluum jedhamu kan Sheekh Usmaan Durriitiin hogganamu, barattoota isaa kan amma irratti baratanii xumuranii fi kan duraan barnoota xumuranii xalayaa ragaadhaa barnoota isaaniitiif sanada odoo hin fudhatin deemanis afeerraa guddaa ummata Muslimaatiif taasisaa jiranii. Warreen ergaan keenya kun itti dhaqqabdan, warra ergaan itti hin gahin hin dhaqqabdanii, asumarraan dhaamsa isiniif dhaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eeyyeen, guyyaan seena qabeessi kun yoominaan hin jettanuure, Rajaba 14 bara Hijraa 1447 tahe, yoo lakkoofsa Faranjii taates January 3 2026 tahuu isaati. Sagantaa kana irratti ulamaa'ota biyyaa, du'aatota, munashidootaa fi adda addaas kan argaman yommuu ta'u, keessaa muraasni, 1ffaa Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Muusaa Su'aalaa, Sheekh Aliyyii Fallaanaa, Sheekh Muhammad Zabuur, Sheekh Abdulaxiif Mattaan, Sheekh Abdallaa Ijaginnaa, Sheekh Amiin Ibro, Sheekh Jamaal Aliyyi, Ustaaz Raayyaa Abbaa Macca, Ustaaz Ibsaa Hasan, Ustaaz Najjaash Muhammad, Sheekh Abdoosh Aliyyii fi Ustaaz Anas Muhammad dabalatee kanneen maqaan hin dhawaminiis hedduudha. Kun sirna seenaan ilmii Islaamaa kan bara dheeraaf hojjetamuudhaan qophaa'amaa ture gara ulfinaa fi tajaajila ummataatti dabarsuu itti raawwatamu malee eeyba nama muraasa qofaatii miti jedhu. Guyyaa kana keessatti Sheek Usmaan Durrii barattoota isaarraa ulamaa'ota qubatanii barsiisaa jiranii fi kanneen quubsuma hin argatin du'aatota, ustaazota jajjaboo biyyattiin qabdu dabalatee namoota hedduuf kan ragaa kannuuf jiran hoggaa tahu, keessaa gariin isaanii. 1ffaa Sheek Bakrii Ibraahim, 2ffaa Sheek Kadiir Musxafaa Harawwee, 3ffaa Ustaaz Anas Muhammad, 4ffaa Tuujii Abdul Jabbar, 5ffaa Sheek Kadiir Muhammad, 6ffaa Sheek Daawud Jimmaa, 7ffaa Sheek Ahmad Siraaj, 8ffaa Sheek Abdurahmaan Iluu Abbaabor, 9ffaa Sheek Ridaa Jimmaa, 10ffaa Sheek Abdula Hakiim, 11ffaa Sheek Musxafaa Daaroo Labuu, 12ffaa Sheek Xaahaa Hawwii Guddina, 13 Sheek Abdul Jawaad Boorana, 14 Sheek Bayaan Waahil, 15 Sheek Kadiir Awumara, 16 Sheek Abdurazaaq Shaafii, 17 Sheek Nuuraddiin, 18 Sheek Anawaar Jimmaa, 19 Sheek Misbaah Jimmaa, 20 Sheek Jaafar, 21 Sheek Seyfuu Iluu Abbaabor, 22 Sheek Saadaa Maarusii, 23 Sheek Taajuu fi kanneen maqaan hin waamamin hafes hedduudha. Eeyyeen, fakkeenyaafi malee lakkaaween xumurre. Rajabni 14 akkas hin dabarre. Bakki naannoo Harar olluma Adaree Majlisa Daarul Uluum ganda Sheekhaa Dirree Xayyaaraati. Hubachiisa, Namoonni kanaan dura barattoota Sheek Usmaan taatan, kan biyya keessaaf ala jirtan kamuu kan shahaadaa kana argachuu dandeessan Majlisni lakkoofsa kanaan nu qunnamaa isiniin jedhu. Duwwaa 9 80 75 47 duwwaa 7 dabalataan Duwwaa 9 35 97 36 49 heloo jedhaa nu argadhaa isiniin jedhu.